Matooti Oduu. Muummichi ministeera miseenjaraa kan ta'e Facebook ni labsii yeroo hatattamaa labsan. Miidhamtoonni shamarranii wallaansa hatattamaa mooraa waraana Ijoo irraa waan dhabaniif gamoo Snapchat geeffamaati jiran. Mootummaan biyya WhatsApp kan ta'e nambarri muummicha ministeera miseenjaraatiif xalayaa katabe. Amma oduu bal'ina. Haleellaa qeerroon jentoota halee galgala mooraa Ijoo jedhamtu keessatti shamarran irratti bananiin yoo xiqqaate shamarran 15 haadha warraa ta'aniiti jiran. Akka itti gaafatamaan qeerroo jentoota mooraa Ijoo kan ta'e viidiyoo kool jedhanitti qeerroon jentoota baay'een mooraa lolaatan taate miseenjara keessatti weerara shamarran irratti baneen qeerroo jentoota baay'een miidhamaniiti jiran. Obbo viidiyoo kool akka jedhanitti shamarran boombii jaalalaa baay'ee darbatuun qeerroo jentoota 100 lakkaa'aman abbaa warraa ta'aniiti jiran. Yoo xiqqaate qeerroo jentoota 500 tilmaaman hospitaala firii kool jedhamu keessatti wal'aanamaa akka jiran obbo viidiyoo koolatti ibseeti jira. Obbo viidiyoo kool akka jedhanitti eegalaltoonni baay'een qeerroo jentoota jalaa abbaa warraa ta'anii irra baay'een isaanii miidhaman haleellaa shamarranii sodaatanii haluu irraa bahachuudhaaf weerara mooraa Ijoo keessatti bananiin boombii gurguddoo kijiba jedhamtu baay'ee darbatuun shamarran 15 haadha warraa ta'aniiti jiran. Baay'een isaanii wal'aansa hatattamaa dirree lolaa Ijoo jedhamtu irraa waan dhabaniif gama hospitaala Snapchat akka geeffamaa jiru obbo viidiyoo koolatti ibseeti jira. Odeeffannoon gaazexeessaa keenya Samsang irraa nu geessa akka jettutti gochaan qeerroo jentoota dirree lolaa Ijoo keessatti loltoota isaanii dubara irratti raawwatan shamarran baay'ee dallansiisuun meeshaalee lolaa kanneen akka uffannaa babbareedduu uffatuun misaa'ila gurguddaa footoo jedhamu dirree lolaa Instagram irratti buufataniiti jiran. Mootummaan biyya WhatsApp kan ta'e nambarree akka jedhanitti muummichi ministeera miseenjaraa kan ta'e Facebook ni dhimma kana hatattamaan yoo gidduu laaluu baate gaagaamni hamaan wal dhabbii qeerroo jentootaatii fi shamarran gidduu ta'e kun biyya isaanii WhatsApp illee akka ga'u oduu himtuu WhatsApp kan ta'e send gaazexeessaa keenya Samsangiif himeeti jira. Muummichi ministeera miseenjaraa kan ta'e Facebook ni walgahii paarlaamaa magaalaa Live irratti akka taa'an kan dirqisiise qeerroon jentoota baay'een haleellaa miseenjara keessatti banameen shamarran dheessanii irra baay'een isaanii miidhamanii hospitaala firii kool keessatti wal'aanamaa akka jiranii fi muraasni isaanii riifariin gama guruup akka dabarfaman taasifamanii jiraachuu fi yoo xiqqaate jentoonni 50 tagi jala tattaa'uudhaan wal'aansa eeggachaa akka jiran akkasumas abbootiin warraa muraasni haadha warraa isaanii dirretti lakkisuun qeerroo jentoota waliin lola eegaluun muummicha ministeeraa walgahii hatattamaa magaalaa Laayif irratti akka godhan taasiseeti jira. Muummichi ministeeraa akka jedhanitti labsii yeroo hatattamaa ji'oota 3 akka labsamu ajaja dabarseeti jira. Labsiin kunis kan ilaallatu haadha warraa, abbaa warraa akkasumas kanneen kana fakkaatan gama miseenjaraa akka hin seennee fi yoo janii seenan jaalala isaan qabuuf itti gaafatamaan matuma isaaniiti jechuun labsii yeroo